Jilli kunis bulchiinsa magaalaa Mattuutti gamoo waajjira dhaabbata bosonaa fi bineensa bosonaa damee godina iluu Abbaabur abbaa darbee 4.41 billion oliin ijaarames eebbisiiseera. Itti fufuunis aanaa Aalleetti piroojektoota adda addaa 35.80 billion siqaniin ijaaraman kan eebbisiise yoo ta'u, piroojektoota eebbifaman keessaas kanneen akka keellaa fayyaa dhaloota 2ffaa, manneen barnoota bu'uuraa borii akkasumas riqaalee fi daandiin cirrachaas keessatti argama. Jiraattonni aanaa Aallees bu'uuraalee misoomaa mootummaan hojjetaman gaaffii isaanii deebisaa kan jiranii fi jijjiirama dhufaa jiru irraas fayyadamaa kan isaan taasise ta'us himan. Mootummaan jijjiirama edda dhufee asii hojii misoomaa bal'aatu hojjetamaa jira. Hojii bal'aa hojjetaman kan keessaa immoo hojiin bal'inaan hojjetamu qofatu hin taane hojiin hojjetaman yeroodhaan kan xumuramanuu fi uummata kan gammachiisaa deemaa jiru. Mootiriin irra deemee makiinaadhaan mana keenya gallee amma mana keenya keenyutti amma balbala keenya keenyutti mangadaan nu ba'ee irra deemnee itti qabbaneeffanneerraa jechuudha. Hin jammarame jechuun hin dhume jechuudha. Sababa kanaatiif gammachuu guddaadhaan iyyuu waan kana ilaalaarra. Bulchaan aanaa Aallee obbo Habtaamuu Dassaaleny bu'uuraalee misoomaa aanichatti ijaaraman kan gaaffii hawaasaa yeroo dheeraa turanii fi rakkoo bulchiinsa gaarii hiikan ta'us ibsaniiru. Bulchaan godina iluu Abbaabor obbo Indaalkaachoo Tafarii godinichatti bara kana piroojektoota 464 1 billion oliin ijaaramaa jiran keessaa marsaa duraan piroojektoonni 328 kan eebbifaman ta'us himan. Piroojektoonni baran hojjetaman kan adda godhu inni tokkoffaaf inni murteessaan rakkoo hawaas dinagdee keenyaa piroojektoota hiikanuudha. Inni lammaffaan dandeettiin raawwachiisummaa piroojektii keessatti qabnu keessumattuu jijjiiramaas waggoota 2-3 darban xiyyeeffannaa paartii badhaadhinaa piroojektoota jalqabootu hin taane xumuree uummataaf dabarsuuf qabu qabatamaadhaan kan keessatti mul'ateedha. Sadarkaa itti aanaa pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaatti qindeessaan kilaastara hawaasummaa Oromiyaa obbo Abdullaa Kimuluu bara kana naannichatti piroojektoonni 19,000 ol eebbifamaa jiraachuu jiranii baasii piroojektoota kanneen keessaas 1.18 billion ol hirmaannaa hawaasaa ta'us dubbataniiru. Uummanni keenya kana keessatti akkoo bulchiinsa gaarii qabu akka hiikkatu akkasumas immoo rakkoo hawaas dinagdee isarra ture akka salphifatu gochuudhaan karaa adda addaatiin immoo komiin uummanni kan keenya bu'uura misoomaa fi piroojektii adda addaadhaan qabu kaasaa ture hiikuudhaan aadaa piroojektii haaraa hoggansa haaraatiin akkasumas immoo quuqama addaa fi mala haaraadhaan piroojektiiwwan yeroo gabaabaa keessatti jalqabnee eebbisiisuun danda'amee jira. Bu'uuraaleen misoomaa kunneenis kan dinagdee uummataa si'eessuun jiruu fi jireenya uummataa fooyyessan ta'us obbo Abdul Hakiim himaniiru. Hiyyummaa mo'achuudhaaf ittiin hojjechuun nurra jiraata. Oomishaaf oomishtummaa keenya dabaluudhaaf ittiin gargaaramuu qabna. Barnootaan dorgomaa taane qulqullina barnootaa mirkaneessinee daa'imman kan keenya as keessatti qooda fudhatanii egereen keenya akka cimuuf egereen Oromiyaa egereen Oromootaa akka fooyya'uuf gochuudhaaf kan nu gargaaru ta'us irra jiraata.